Ni beektaa, dubbachuullee hin barbaanne waggaa takka takka, garuu namoota gaarii tokko jira hawaa ibsuu fi sirratti jechuun namoota bakka garagaraatti bilbilee waan takka gizee arge si gaafatutu jira. Saniif ibsuudhaaf, dubbachuudhaaf yeroo tokko tokko ni dirqamtaa. Saniif malee waan kana dubbachuullee hin barbaadu. Namni keenya akka itti waa hubatu akka ni beektaa, waan argerra waan itti himameedha hubata. So mee share share godhaati, waan jiruun isinitti himuu barbaada. Nama hedduutu bilbilee na gaafachuu, still bilbila kiyya hagaan firraa cufutti jechuun, nama hedduu bilbilee na gaafatee, nama hedduutu immoo gara malettis hubatee, nama hedduu, nama keenya, nama waliigalattuun ilma namaa kana waa hubachiistee hin dandeessu meete, dhugaa si bira jirtu qofa dubbattee itti dhiista malee. So namni tokko ajandaa miidiyaadhaa ifattiin harkachuu barbaada. Ajandaa miidiyaatiin ta'eetiin akkas godhuu barbaada gaafa jee, an sanuma jeetumaan dhiise, sii galeeme. Nin dhiise. Maaliif hin dhiise? Sababaa nin dhiise, sii galee, dhiiseetiin nin laale. Biyyoolessa taate wanti deemu jiru. Waa'ee kitaaba Collee fi Qaxalee jee mucaan tokko deemee, namni suni Iskandar Mahammad jedhama. Nama baay'eetu harkaa fuudhee, namoonni waa kana harkaa fuudhanii deemuun jiranis nin beeka maaliif akka isaan deemaniini. Anyway, sagaleen kiyya dhagahamu jira? Ta dura komantii harkutti hin jiru, yoo sagaleen kiyya isinii dhagahamu jiraate. Dan namni suni maal jee, obbo Qannas kitaaba anaa barreessee, okay, kitaaba bakka laal, dubbii inni dubbatu hunda keessatti waa adda fudhachaa deema. Namni hoggaa waa hojjetu, artistiin tokko gaafa albama hojjetu namni ni gargaara. Ka barreessus saayibni itti dhiyaatu yookaan namni itti dhiyaatu yaada gargaaruun ni mala. Suni uumaa miti. Sunillee waan akkasitti irraa dubbatamu miti. Garuu anattu waa barreesse hoggaa jettu, hagam barreessite? Kitaaban itti kanneef, yaadaan kanneef, yaadan dabalataatiin kanneef. Akkaan dhageetti peejii 60 moo 80n yaada kanneefi, yaada naaf kanneef immoo credit isaan malu harkatee. Even kitaaba kana keessatti waan tokko isin garsiisuu barbaada. Namni hundi akka argu. Akka nama credit isa dhoowwatee, dadhabbii isaa isa dhoowwatee kan inni godhee dubbateef, mee yoo wanni kun isinitti mul'ata ta'e, haqaatu haqaa beektani, yoo isiniif mul'ata ta'e dubbisaame. Akkasumas Iskandar Abdulkadiim yaada hubannoo qabuu fi qajeelfama ogeessaa kan hojii kana bocuu bocuu gargaare nan galateeffadha kajoo, galanni addaa agartaniimi ni jira. Akka nama waan maqaa isaa as keessaa ambaasetti Iskandar Abdulkadiim yaada naa kannee hoggaan isiniin jiru, I'm sorry, akka waan an isa dhossee kitaaba kana keessa hin jirre immoo naa himeetuma murtii awwaca uumeetiin beekamuu fedha. Waggaa hedduudhaan lafee miidiyaa kanatti dhageeytiin arkanne, fuula 62 kitaaba osoo hin taane yaada kitaabni kuni isiniin garsiisa. Ammallee irra deebi'ee, maaliif kitaaba osoo hin dubbifamin, osoo gabaaf hin oolinillee nama garsiisuun sirrii miti. Isiniin garsiisa. Maaliin isin garsiisa? Peejii meeqa akka kitaabni kun ta'e, please, wanni isin akka hubattan barbaadu, last finally asirratti ta'e, wanni isin agartan 239. So fuula 62 yaada kannee fi kitaabni kiyya wanni jiru akkamitti qishoo namaan ni liqimsama? Ni liqimsamu. Dhugaattu maaliif akkanatti wacni baay'ate kajuuf immoo nin beeka. Ani duraanis fira daran diina diina baay'ee akkan qabu nin beeka. Even sadarkaa nama gurguddaa itti ati eeydutti. Wacni kanaa olii hedduunis nutti godhamee ni beeka. Kitaaba anaa barreessa kajoo immoo yaada biraati. Namni sun barbaadee, walaa irraa illee haasawuu hin barbaanne malee, dheengada ijoollumaan saahiba isaa nama hedduu nu jidduu ture hojii dubbanne. Even yaanni kitaaba isaa asirratti dabalame suni fuula 62, peejii 62, akka namumatti creditan dhoowwanne dadhabbii isaatiif. Even dadhabbii na hojii dadhabeef, as Finfinnee na hojii ture, dadhabbii na hojii dadhabeef fuula 62 ta'uu nama dhibbarraa ni dhageessa yoo gaafatte, nama isatti dhiyaatanii jiran isallee ni yoo gaafatte, namni yaada namaa ni kanna. Namni tokko gizee albama hojjetu, akkuma reefu isiniin jee, namni hundi akkanuma miidiyaa bee waan itti fakkaate bukeessuu osoo hin taane dhugaa adda baafatutu gaariidhaaf hin dubbadde eeganaa. Yoo ati albama hojjette, namni hundi sirba tokko tokko hojjete, huuyya daloo, huwwalaloo walitti si fideeti hojjetta. Kitaaba keessatti immoo sanuu, kitaaba kana keessatti bar waan yaadni inni dabalataa godhe, qorannoo bakka waa'ee kitaabichaatiin wal qabaturraa alatti, fakkeenyaaf waa'ee magaalaa Dirree Dhawaa irratti qorannoo godhe irratti faadha. Maaliif ta'e kajoo namni kun beekumsi maallaqaan bitama, maaliin maalidha kunii miti. Beekumsa bitamuu fi gurguramu osoo hin ta'in, research magaalaa takka irratti, seenaa magaalaan takka qabdu irratti gisee qorannoo sii godhe namni tokko credit isaa malu. Mucaan kun qarshii 100,000 fudhate, deemsa deemee wanta san irratti namoota san dubbisee akka nama tokkotti na gargaare saniif maallaqa qarshii 100,000 fudhatee ni jirtaa yoo akka ragatti namaan na bira jira. Quban qabdu ati hoo as namaan na bira jira, qarshii 100,000 fudhate. Credit isaa maluun asirra kenneefi maali wacni akkanatti wacamu kun moo san durumaa uumee? Wanni hubachuu qabdan bar kitaabatu akkasii ta'ee duraa'u wacamaa ture bar. Egaa wacamaa ture bar, kana caalatti wacamaa ture bar. Akka uumatti kitaabni kun ta'e dadhabbii qaba, laffaatii qaba, waan tokko qorattee barreessitee. Even namni baay'een kitaaba gisee maxxan, okay, kitaaba egaa harkaa qabaate, namni sun akka har'a miidiyaatti dhufe kanatti dhufee fulli 62 yaada walitti qabamee namaa dhufe yoo kitaaba namaa ta'e bar rakkoo hin qabu, bareedaadha. Maallaqa fudhatuu isaa ammoo wanti isinirraa isin garsiisu, kaleessa kaleessa an nama gantummaa uumama akkana irratti namarrattis argee hin beeku. Karabbina shaahida. Deemsa dadhabbii achirraa ka'ee waan san qoratee asitti akkana waliin teenyee dubbannuuf dhufeef maaltu isaa godhame kajo'uuf fagoo miti. Iskendar Abdulkarim namni sun maqaan isaa, eeyyee, maallaqa akka waan gantummaa nama murtii naan jee ifatti ba'ee an miidiyaatti maqaa keetiin beetin waca kana keessan beekamuu barbaada. Nan maxxansa kana boodame haasaa naaf inni hojii haasoo inni irraa. Ishi ammallee kaameraa yeroo tokko achiin garagalchuu barbaada. Maal jaa kuni? Guyyaa isaati wajjin ilaalta asirratti. April 25, Iskandar Abdulkarim Gizaw qarshii 40,000. Kun jechuun yoomi? Guyyaa meeqa dura? Guyyaa 3 dura, April 25, guyyaa 4 dura jechuudha. Akka waan gantummaan isarratti hojjetamee miidiyaatti bahee wacee iyyee na dhagaya, ana malee dhagaya, no, wanni akkasii ilma namarraan eeggamu. Yoo akkas ta'e bar nama baay'eetu aartii tana keessatti, namoota baay'eetu jira bar, kan akka Abdii Maamma Qopheefaa, Rabbi itti araaramu. Abdii Maamma Qopheefaa jira bar. Ka artistoota har'a artistii ta'an kana artistii godhe. Inni yaada golaalli magaalaa tokko irratti, magaalaa sanuu magaalaa takka irratti qabu walitti qabee waan fidee wanti godheef kitaabni kiyya jechuun xiqqishan ulfaata. Ayinaa fuula 62 jechuun peejii 62. Mata duree tokko jalatti kunillee ni peejii 62, kun immoo kitaabni kitaaba 32 deebisnee misaan malee gannaannessinee gantummaa namarratti hojjetuun akka isaa kana malee akkasii miti. Ani waan kana beekaaf hin dhiisee callisee ture. Ittiin dhiise, waan hin beekuun qabaa hin callise. Garuu ani namni milkaa'ina namaatiif hagas hunda hirriiba dhaba jee yaadee hin beeku. Ani isa daran namoota waan kanatti osoo humaan hin beekin, osoo quba hin qabaatin gantummatti maalitti murtiin akkas ta'e akkana ta'e. Habiibi, murtiin kitaaba gurguratee jiraachuuf miti kitaaba kana ka barreesse. Kitaaba kana keessa waan ati jibbitu baay'ee jira. Waan ati dubbatuuf dhaga'uuf sitti ulfaatu baay'eetu as keessa jira. Kanaaf barreesse. Kanaaf yaada agartee namni irraa dubbachuu sodaatu as keessatti barreessine. Maallaqatti gurgurachuuf miti, natsaa nama dubbisiisuuf, bilisaan namaa hirree galma itti qabnee bakka itti namni walitti dhufee bilisaan kitaaba kana fudhatu gooneeti duraanis kan itti qopheesse. Namni keenya kitaabaan barreessuu jira, qola fidee kanaan na gargaara, kanaan na bira dhaabbadhaa, kanaan akkas na godhaa jeeti kitaabni kan maxxanfamu akka aadaatti kan beekamu. Tanaaf namni hundi dheekkame. Kitaabni gabbahuuni namni kitaaban harkaa, by the way, kitaabni inni harkatti qabatee jiru suni fuula maaliiti? Sample isaa isinii fiduu ni danda'a. Kitaaba collee, nama collee jaame, kitaaba namarratti barraa'e, kitaabni kun kitaaba namarratti barraa'e miti, waa'ee seenaa namarratti barraa'e miti. Akka dubbistaniif gamanumaaniin dhaamsa isinii haa. Kitaabni akka dheengadda isinirraa iyyaati turtan sanillee miti. Mee filatti kan wanti san. PDF sana kan wayin namni agarsiisuu barbaadu akka isarraa illee fuudhanii ilaalaniif kitaabni kiyya kana jee namni jiru tokko iyyuun irraan eeggamu. Kitaabni copyright qaba. Kitaaba harka qabatee harkaa qabaami namni sun. Hay, kitaabni maxxanfamee jira jechuu bar copyrightiidhaan deemee gaafachuu danda'a bar bakka seeraa dhaqee. Amma kitaaba mee ni ifa kanaatti akka malee xiqqishoonni godhe wanti yoo ni mul'ata ta'e bakka ilaalaniifi. Yaa namarratti hundaa'ee kan kitaabni barreeffameef wal dhaba akka ilaalaniif. Usaniituma akkanumaan iyyuu dura namni ilaaluu qaba. Macarrasharra lakkoofsa 9 irra kan jirtu yoo agartanii jiraattan. Dirree Dawaa is the land of peace kan jettu irratti yaada dabalataa kan Iskandar Abdulkarim nuuf fideetti dhufe nan galateeffadha. Galateeffadheen jiras dadhabbii isaatiif haga isaan malu olillee godheefitin jirallee qarshii 100,000 kanneef deemsa itti deeme Dirree Dawaa dhaqee achirraa Finfinnee na bira dhufe as na bira ture mana kiyya qolfii kanneefitin gaafa naan asii deemee gara baatuu ture guyyaa 5 kophaa isaa mana kiyya ture asii deeme so gantummaa akkanaa hojjetuun gaarii miti. Asitti silaa dhaabbatee bareedaadha. Amma kun kitaaba guddaa. Kitaaba guddaa hoggaan siin jiru kitaaba fuula 62 ta'e. Obboleessa kiyya waan hin jiruun ammallee taanaani kaleessallee dadhabbiin hojii gooteef si galateeffadheetiin jira ammallee ni galateeffadha garuu kitaabni kiyya gaafa jettu kitaaba akkanaa barreessuun ni ulfaata xiqqishoo kitaaba guddaadha. Kitaaba fuula 240ti. Akkasitti naa hubatamuun jechuun ni barbaada. Namoonni tokko tokko immoo wanti isin yaaddan isinii milkooyne bilaash hin dadhabina. Nuti jireenya gaarii jiraanneeti nurraa hafee kitaaballee barreessuu fageenya jechuun dura hirkaa hirkattummaa irraa achi baanee qarshii 10 sponsor osoo nama hin gaafatin makinaa bareedduu oofnee bakka bareedaa jiraannee waan hundaaniif dandeenyeeti habiibi akka ati jettu nama takka faarsinee nama takkatti dhiyaannee nama takka bakka jiraannu gaafanneeti miti qarshii 70,000 80,000 appaartamaa gaarii kireeffannee Finfinnee keessa jiraannee inshallah asitti gaa waa hedduutu jira hirkattummaa jala jiraanneeti miti kitaaba irraa fayyadamnee jijjiiramuufi miti duraanumaa'u daandii keenya irra jirra. Mucaa akkana gootee akkana gootee akkana gootee warra jiru dhugaan jirtu tana. Akkuma irra deebi'eetiin isin garsa yoo namni reefullee hin argin jiraate. Yaada dabalataa namaa kanneef namni ni galateeffama. Dadhabbii isaan malu argata. Yoonin cubbuu tanarratti yaada tokko mo'ata akka nama na bira jiru tokkotti yoonin cubbuu mucaa kanarra kaa'ee jiraadde wallaahi ati ni beekta. Namoonni nu wajji turan hundi ni beekanii. Ifin ijoolleen dheengaddoo jaasaati turre tan warra calanqoo sun bahariin faamiidhaan dursitu namni hin beekne ni jira. Ani yeroo meeqaan itti himaa ture? Eh? Yeroo meeqaan itti himaa ture? Mee maaliin irratti godhe miidiyaatti hin bahee na kan mee text san. Miidiyaatti baheeti murtii an beekaaf hin callise malee miidiyaa bahee yoo waca uume beekamtiin harkadha. Gantummaa asirratti hojjedhee jee ifuma bee. Ani waan agana hunda godhan seene biroo deem jabaadhuun jeen jechuun lolaan illee miti bartola. Ammoo waan isin ajaa'ibu wallaahi uksum billaahi block na godheeti deemeeti kana godha. Anaa miti namni biraa tokko kan iddoo jiru yoo dhufee comment godheef block godhee comment sanillee delete godha. Sun mirga isaati miidiyaa isaati waan ta'eef anyway akkasitti akka hubatamuun barbaada. Yoo textiin sun si bira jiraatan akka inni please. Barbaachisaa ta'e gadi baafii. Yaa beekaaf hin dhiise baran gadi baasuu waan hunda hiika qaba jee waan hin dhiise murti ansiif jeeti kanin hagana si cinqu malee yoonin sobee boo'ee sirratti gantummaa raawwachuu wallaalee agartee agartee yoomin sirratti gantummaa raawwachuu wallaalee akkana namni keenya ta'iif waan feetellee karallee itti agarsiise dadhabbii isallee godhiif creditas kenniif waan feete godhiif amma follow harkachuu barbaadeeti inni mana mana arrabsuuf follow harkachuuf karaan gabaabaa Oromoon namuma arrabsitee follow harkatti waan ta'eef nama tokko qaqqabee namuma beekamaa tokko arrabsee barne follow ni harkata karaa kanaanis deemuun bareedaadha. Then akkaan dhaamuufitti wanni hin dhaamuufii barbaade murtiin kitaaba Kitaaba gurguratee jiraachuuf miti habiibi. Murtiin kitaabaan hin jiraatu, akkasitti naa hubadhu. Kottu kitaaba kanumaa gurguradhuuti gafarra oolchadhuuti galii isaa fudhadhu. Rakkoo qabda taanaan murtiin rakkoo akkasii hin qabu. Yaanni kun nama biraa akka ga'uudha fedhiin isaa guddooni. Akkasitti naa hubachaa isin jechuu barbaadetti. Warri gamana waccanii gamas waccanii murtiirraa homaan qannastan, osoo qannastanii waggaa 3 4 dabre dura ture. Har'aa miti. Har'a power qaba. Abbaa fedhe ofirraa dhorkuu danda'a. Afaan magaalaa beeka, akkuma dhootan isiniin jee, magaalaa jiraata, jireenya magaalaa beeka, haala beeka, afaan magaalaa beeka, qarshii qaba, gara hundattuu nama abbaa fedhe ofirraa deebisuu danda'a waan ta'eef rakkatina gamanumaan isin jechuu barbaada. Garuu if dhaaditti illee narraan fudhatina. Gizeen kana jiru reaalitumaan isinii hime. Miidiyaa irratti waan feeteeti jetteeniif wanni isarraa hir'atu akka hin jirre gamanumaan sii himuu barbaada. Namni ani ati nama akkanaati jee isatti dheekkamu yookaan immoo isaan waa jechuu danda'u akka hin jirreen si himuu barbaada. Namni isatti waa kanneen isa biraa waa qabu akka hin jirreen sitti himuu barbaada. Dan akkasitti hubadhaati. Nama baay'een arge beektaa, kan waliin jirru, kan waliin jiran antee hagan takka dhukkubbii mataa jettee karbina shaayidaa nama afur moo shanii nama hin beeku waliin nyaannee dhuyne, galgala ganama walii bilbilu, nama shan moo jaan kaleessa buloo godhe. Yeroo macarrashaatti bakka ilaalcha namni kun qabu. Naa bilbilee nan gaafanne bara, at least namni waliin nyaattu, waliin dhuydu, sultaan. Bilbilee at least nama gaafachuu hin qabu. Maalii wanni kun, wanni deemu jiru maalii jee nama gaafatu hin qabu. At least bilbilee nan gaafanne. Yaada kana gizee inni maxxansu jira arku. Oh my God. Edaa wanni kun hagana hunda namoonni godhe jeetinin osoon credit amma kan kana isin garsiisuu baadhe, waan hin godhe kana hunda isin garsiisuu baadhe, wacni kun hundi dhugaa isiniif fakkaatu ture. Eessarraa akka wanni kun madde hin beeku. Eessarraa akka yaadni kun ka'e hin beeku. An takka gantummaa namarratti hojjedhee hin beeku. Namni murtiitu gantummaa narratti hojjete jee. At least namoonni dhiyeenyatti waliin jiraannu na beekanii gantummaa namarratti hojjetuun yaaduufaafuu yaada akkasii san hin beeku. Nama dhiyaannaan garaa adii qulqullummaan nama dhiyaatu. Shiraa fi shira namni keenya deemuun kanas hin beeku. Wacee maqaa namarratti kijibuudhas hin beeku. Ammoo namnumtuu ajandaa godhatee waa'ee kan kee, look, waa'ee kan kee namnumtuu ajandaa godhatee suuraa buufatee takkarra lama sadii irra deebi'ee dubbachuuni akka Abdii Muktaar sanitti jechuudha. Abdii Muktaaraan obboleettii isaatiin fuudhee hiikee waan ta'e hin beeku. Anyway, akkasitti namni ajandaa si godhatuunu waan tokko maaliif dandeettii ati qabdurraa nama laafarra namni naasoo yaa hojiirra jirta, nama laafarra namni naasoo numa haasaanii. Mee yoo dandeessan haasawaatii waan qannasuu dandeessan qannasaan dhaamsa kiyya. Akka namoomatti garuu wanni hin jiru, dhugaa jiru abbaa baruu barbaaduu fi agasillee adda baasee isin garsiisa. Ammallee deebi'ee isin garsiisuudhaaf credit daawwattee si hojii dadhabee maal sii godhe wallaahi hin dubbadhu, numaan callisaa. Yaa indan waa'een kitaaba kanaa akkasumaan irraa haasa'amu miti. Akkasitti naa hubadhaa isin jechuu barbaadeeti. Guyyaa gaarii qabaadhaa.